keessanii sana wallahi isin wajjin rakkadde isin wajjin deebadde amma yoon ala kana gabbee ala kana deddeeme dhalaa meeqaan harkata jaarsi biraa qabamee mana hidhaa jiru ta'e isin garaa qabdu amma kun ijoollee mana hidhaa jirti wallahi wa billahi kun ijoollee ablu maqaan kaasu nama miidiyaa irra isin beektan jaartiin dhaltee olmaa ciisti waan qotattu dhaltee gartee wallahi rabbiin nagee addaan bulchi dhalteeti dhageessanii immoo dhalteeti maqaasii kaasuun barbaadu dhaltee jirtu waan qotattu dhabdee waan dhuuddu dhabdee jaarsi mana hidhaa jira nama miidiyaa kanarraa beekamaati gurbaan sun si galtee eenyu quba qaba OBN quba qaba gabaasu jira waan akkana kana fa'aa deebiin gaafachuu qaba gargaarsa kana kana akka wal gargaaru garuu qaba rakkoon qaba miidiyaa keenyaami rakkoo sabaatiif dhaabbateemi rakkoon qaba yoo dhuunfatti illee kan nanneen nuu himu baate akka hawaasa magaalaa riyaatti walitti qabee akka hawaasa Suudi Arabiyaatti akka hawaasa biyya Arabaatti walitti qabee rakkoo teenya dubbachuu qaba. Mata matatti illee gartee rakkoo teenya nurraan furu miidiyaan guddaa rakkoo mataa nama tokko tokkotti furu yoo dubbii jabaate taate malee. Ammoo bakka takka walitti qabee rakkoo teenya biyya Arabaa tana maaliif gaqqabee za'a 24 irraa dubban akka har tokko baanu maal ngoone. Agarsiisanii akkasii jechuudha. Sila arra waraaba meeniin beekaa maaruuba durattu durii arra qa miskiina wallahi rabbi rahmata nuufaa godhu rabbi rahmata nuufaa godhu ijoollee biyya Arabaa akkasii isi warri distixooraadha ummata shaatira ummata tatawwara sa'an akka tana dhibde ummanni distixooraa kuni gisee achi irgichaa baanan san Ugaandaa fi Keeniyaa keessa fudhatanii tababbarii wataaddaraa san akka mi'aani jireenya qabsoo kana achi fudhattan moo isin maaliif nu barsiifne rakkoo tana isin rakkoo jireenya keenya kamaa nu barsiifne maallaqa dalagannu kaayachuun beeynu maaliif nu barsiifne lubbuu nuti hawaasa keessanii mee isin gisee achi deemtan amma dooraala 50 nama argitan galiin teessan yoo xiqqaate takka min dalee dooraala 2,500 fudhattan baatitti 2,500 jechuun 250 maallaqa Itoophiyaati ji'a tokkotti waan isin fudhattan sa'aatti riyaala 30 yoo daleettan dooraala isin beena quba qabna akka min dalee 25 dalaga isin beena kanaafuu isin warra kana galiin isin seen tokko yoo gargaarsa qabaltan dooraala 50 60 70 waan isin qabaltan nuti gisee 2,000 Suudii waan baatii guutuu dalee finnee kana isin qocaanu maaliif nu gorsine pertanu batana dibti maalifi amma fakkeenyaaf nuti maallaqa ni kafalla galatan arkannu hidhaa seenna sagalee nuun ta'u ijoolleen teenya hidhaa mana Suudi Arabiyaa keessa dhumte mee rakkoon teenya tummaan yaa ijoollee biyya alaa jirtan yaa ijoollee distixooraa jirtan yaa boolla distixooraa tana jechuun hin dandeenye beekte afaan ifin hin dandeenye dhiifamallee naa godha mee ijoollee teenya Suudi Arabiyaa mana hidhaa keessa jiru kana obboleeyyan keenya hojii dalannee misa nuti sanuti dhiiga tokkoo miti maa garaa nu jabaattan ijoollee Suudii tana maaliif nuun ijine haanuu bahanii haanuu gallakkifamanii maaliif nuun baane warruma bara dheengaddaa asii oobanii gargaaruu ture bara kaa wajji gadhaabne warri hidhaa jiru kun warruma gargaarsa masgiidaa fi gartee halee namaa deebisuu turre warra wajjin madarasaa ijaaruu turre ijoolleetu warri hidhaa jiru kuni ijoolleetu warra sirraa sagalee namaa ta'uu ture kana ijoollee tana maaliif isin dhiisaame isinummaa warri biyya alaa jirtan warri Ameerikaa kun maaliif guyyuma tokko hiriira baatanii akka ijoolleetu mana hidhaa nuunii qabne maaliif nu wajjin goone wajjin dhalannee nuti dhiiga tokkoo miti haqa walirraa hin qabnu Oromooti jedhuti nuti wal bira dhaabbannu nuti yeroo gammachuu qofa wal bira dhaabbanna nuti yeroo gaddaa waliif hin tollu nuti yeroo qoflaa qofa wal barbaanna yeroo imilmaanii wal biraan arkamnu maaliif akkasii Oromooti jedhugatti Oromooti maaliif akkana taatan maa garaa waliif jabaan hidhaa jiru sun nama keenyaami hidhaa jiru sun obboleeyyan keenyaami bar hidhaa mana biyya tanaarra hidhaa nama biyya tanaarra baddachi jala seenanii du'anii biyyi awwatu wayi bar duutii du'a awwu takka duuta obboleeyyan keenya mana hidhaa keessa shamarran kana ni beeytanii obboleeyyan keenya shamarran mana hidhaa keessa jiru kun wallahi huccuu ofirraan qaban qaama qullaa huccuun takka ittiin asii hidhaman irra dhumte telefoona irraa fuudhanii wallahi dhiiga isin as yaastee dhiiga keessa ciisti dhalaantu wal biratti saalfii fixattee mee obboleeyyan keenya rabbi sodaadhaa mee namni haati isin dalte namni obboleeyyan dhalaati wajji dhalattan mee dhiirtillee dhiisi mee dhiirti dhiira mee dhalaa shamarran mana hidhaa jiru kanaaf maaliif sagaleen taane Oromoo teenya isin maaliif wal malee hin qabnu saba kiyya walii garaa jabaanna dhugaa rabbii mee nama maraarfu ijoollee mana hidhaa tun
yoo rabbi sagalee taatanii daddabdan maaliif achi deemtanii rabbi ibaadaa nuun kadhan maa rabbi nuun kadhanne mootii oli harka kan rabbiin harka kana wal qabte gartee waa sadiifin sii kaayaa jira guyyaa qiyaamaatii fi guyyaa boollaatii fi guyyaa addunyaa guyyaa dura qabrii gaseentuuf harki namaa kun gadi hin deebu rabbi jala qabattee harki kun gadi hin deebu abadan si galtee maaliif walii sagalee hin taane ani ma yeroo baay'een dubbadhu calceetumaan qophumatti jamana kana sin dhagawwa iyaayoon ooleen namni si dhagawu hin jiru bar nagee iyyaa ooluun dhashi faayidaa qabdi jennee usne mee amma mootummaa dhiisa mootummaa nun dhagawu dhiisa ijoollee biyya arabaa isaa baqa isin jiru nuti oromoo miti ijoolleen biyya arabaa moo oromoo miti ijoollee biyya arabaa guyyaa waatti haajaman qofa dhufanii oromoo istakfirullah subhaanallah takbiir jaaniin ijoolleen biyya arabaa namaa miti dhageessanii oromooti ijoolleen biyya arabaa unkaan oromummaa bira hunneeti nuti liisaanummaa namni qooda walii kaa'ullee dhabne nuti nama keenyarraa maaliif akkana isin biratti uffatamne nuti maaliif akkana isin biratti uffatamne namaa isin biratti taane nuti saba keessanii miti nuti dhiiga keessanii miti isinirraan dhalanne billa aleek bikka tigee tana rabbi si haa kaa'u hin jiru rabbiin bakka gartee ijoollee biyyi bikka arabaa tana buusaa isin haa kaa'u isiniin hin jiruan rabbi bakka tana isin hin mutin gartee wal malee uumaan qabnu oromooti je sagalee waliif taha isa habira jollummaan teenya gartee jollummaan biyya faranjiitun billa aleek afaan beeytaniin afaan faranjii beeytan afaan oromoo beeytan afaan amaaraa beeytan afaan faransaa beeytan afaan gurraachaa beeytan afaan adii beeytan afaan hunda rabbi isin barsiisee hambargarii fi asiiraa hojii duudanii rabbiin irra isiniif laaffise afaan hunda isin akkuma waganyaatti dhirti isin qecha isinii godhaniinsa afaan hunda dubbatan kun tuqtuu kanarratti isin argee mokonoo isin ijoolleen biyya faranjiitun wallahi afaanuma isin hin hindi dubbattan kun amma kara hindiitti kun jaartii fuudhuu jirtan jaan kun amma kara hindii kana chiyaatanii amma kun dubra hindiitii fi dubra biraa dhiiftanii fuudhuu jirtan jaan egaa nama afaan walitti beekuu wal fuudhaami duuba mee isin ijoollee mana arabaa tanaa maaliif sagalee hin taane ijoollee biyya arabaa tanaa maa sagalee hin taane egaa ijoollee biyya arabaa ta'u guufee tanaa shorreeffatanii maallaqa gaafatan tana uummanni biraa isinummaa maa sagalee nuuf hin taane lammiiti jagakkaalii wayislaa rabbiin guyyuma tokko mootummaan akanne addunyaa tanarratti yaa rabbii qiyyaanis nama sumaan na uume mootummaa dachii bisa laal mootummaa samii fudhatee dachii tana guutuu maanaan kanine amatuma tokkoon bulchaa dachii tana guutuu waliin qabee yaa rabbii biyyee addaan guuraa qaabi callaa baaxil addaan guuraa yaa rabbii qiyya akka haqatti wallahi akka haqatti maanaan kanine ta samii duraanuu ta'eeti dachiinis ta'eeti irraa cinaa tokko maanaan kanine Jajjabaadha ati fufaa. Asuma nyaata yakko dhageessee lubbu. Ati gogalchuu wayiin harkee ergadheetiin biraa hodhanii. Namni akka ta'e asoos babbal godhu jira. lakkee amma dhufte. Shabakaan qaban. Tole shabakaan keetii miti xiyyaan saa akkasii saba xiyyaa waa'ee ammaan tana ijoollee Suudi Arabiyaa tana wal qabatee OMN gargaara OMN mo'omanii gargaara jaanii ijoollee Suudi Arabiyaa gurmeessuudhaaf deemanii nuti miidiyaa hin qabnu kanarratti namni ilaalcha qabdan ol baatanii ilaalcha keessanis hin laalla. Yoo dogongora karaa malee deemes na qabdanii rakkoon qabu akkana maqaan hin beekne man timiree mana qobalta maqaan hin beekne maqaan beeku wallahi maquma isaa toora biiraan baganan barsiisan. OMN jiin OMN. Maali maqaan isa lubbu? Aku biasa gila nyetir deh kalau dan tema domne kalau kumpul. Wallahi. Thailand tidak kaya atau kau cuma aja marah izin. Warna galau. Cubburi saja, cubbur toko sosial, cubburi saja ya rom dubbata. Sekolah dage aku turun kamu. Sekolah dage dia om dubbate bir. Wallahi dubbate. Oganu dubbate neti tara takasbe dubbata. Akana mau uji kamu takkan lagi beka. Wallahi dembo. Uti malah kan namanya Amerika tifar shoti nukung kamu jualan bicara ba. Mi isin tu nama gara-gara. Ya tama miskina ganda kaisa dia magar-gara. Miskina mega ayo da jaraka tu mega jer. Dia magar-gara bijeti. Erga boleh kaba.
obboleeyyan keenya kanneen gaddaa kun akkasitti shirka keessa dhume san maatii san deemaa gargaara waliin qabamaadha waliin bubuusaa fida akka Oromoo yaaditti waliin koottaa maallaqa waan qabnu waliin finnee hawaasa keenya waliin finnee baatii takka qarshii kudhan maa waliin finne baatii takka godina tokko akkasii gargaara gaya waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Hey Fami. Munira, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Galat berarti kali uang kaya rejirta sirri dakon. Sekali ini ada gamame. Ini lagi mati fufi Fami. Osoo ijoolleen teenya mana keessatti akkana dararamu jirtu jechuudha. Osoo haati ilmaanii tagaraa qabduudha keessatti akka malee rakkachuu jirtu wanni birri takka ijoolleen sun darabaa jechuudha. Wanni nuti OMN'if kennan hin jirtu. Gaafa ijoolleen teenya warra nuuf galte jechuu as keessa rakkattoonni nuu galan inshaallah yoo feenanii gargaarra seenuu siin gargaaru. Akkasii dhagahamaa jechuu barbaade galatoome iddoo takka nu tolta wallahi. Galatoome yaada kee bareeda Fami. Haganuma yaadne. Wallahi galatoome. Yaada bilchaata akkanaa kanaan barbaadani. Galatoome. Shabaka kaydii masi qaqqaba. Namni yaada qabda qabira. Namni yaada qabda qoota yaada qabda. Galatoome Fami. Assalamu alaikum. Waalaikum salam. Azala taa'ee barreessee Muniira carraa naa kenniti mana galchii fooloo godheetiin ol gadeema. Garuu atummaan qoqqobbiin irratti godhe. Atummaan qoqqobbiin irra keessan jee na galchifteetiin yaamee akkamiin nagaatu bulcha. Hayyii amma seenteemi yaada kee dabarfadhu. Yaadni nan dabarfadhu yeroo carraa naa kan dhigaan nan darbin jirteeti. Haasoo yookaan kasii ta'uu yaada kennuu hin danda'a yookaan yaada siin taane ta'uu mala hundaafuu obsiteetu maan garan xumuradhu na eeda. Laafaan lafa yoo deemte siin gad darba. Ati tuma fufi. Hunda duraanii wanni hin jiru barbaadu. Oromoon akka Oromootti hundinuu tokkummaa gargaaramuu qabaa. Inni biyyaa miidhamuu jirus garuu OMN illee rakkoo uummata keenya kadhumu sanuu gabaasuudhaaf odeeffannoo sassaabee gurra uummataa nuun ga'uudhaaf OMN tu jira miidiyaa Oromoon qabdu keessa arrallee yoo dhugaa dubbanne. Akka kiyyetti xiyyeeffannoon OMN ni barbaachisa. Amma miidiyaalee hedduutu jira laalimee waa'ee adda bilisummaa Oromoo guyyaa mootummaa wal lolu kana eenyu jira bu'ee hanga sadarkaa viidiyoo itti nama bitanii biyya keessa jala deemanii waraabanitti eenyu gabaasuutti jira isaan dhugaan dho'isu. OMN baduun Oromoon baduu yeetii yaadan. Habadu Oromoon ammaas hin jirtu. Oromoon ammaas hin jirtu OMN naa badu akkatti badu habadu dhaggeeffadhu. Oromoon ta biyya keessaa qofa Oromoo nama nuti warri biyyaa beekun Oromoo miti ijoollee sun darbiyaa Oromoo miti. Oromoo. OBN deengate dhufe OBN Oromoon jiraachuun turre akkamitti irrabatti. OBN deengate dhaabame bara 2014 dhaabame. Dhaggeeffadhu. OBN kan mootummaati seenaan isaa yeroo dheeraadha. Maqaatu irraa jijjiiramee OBN ta'e malee Oromiyaa TV ture achi durallee. OBN siin jenne OMN amma isin deemta kan qubee sadii kana. Kuni dhabamuun Oromoon dhabamuu jechuudha jettee mimmaati. Oromoo kana dura jiraachuun turre. Oromoo maal jala ture odeeffannoo qaba ture eeguma inni dhaabbate finqilli geggeeffamee nama odeeffannoo sassaabamee uummanni atis kaatee anis ka'ee injifannoo kun dhufe maal boonaa dhugaa ollaa injifannoo nu dhufe amma injifannoo qabnaa nuti. Injifannoo nu dhuftellee numatu wal dhoorge. Dhaggeeffadhu Muniira amma dhugaati qabdu yoo Muniira amma ati dhugaati qabdu sababa siin feeneef dhugaa kee yoon dhoyse. Okay. Sirratti ragaa ba'e, dhara sirratti ragaa ba'e gaarii ta'a akka ilma namaatti gaarii miti. Dhaggeeffadhu ijoollee mana hidhaa suudii jirtu sanuu guyyaan kan gabaasutti jiru miidiyaa Oromoon qabdu keessaa natti himime tokko. Sirraan fudhadhas morma. Qofa hima. Kan nuti hin dhageenye si qofa miidiyaa qabu si qofa keessaan bilbilee sitti hima. Nuti kamitti hin dhageenye. Muniira akkas yaada gisee waliin haasa'u wal falmuu osoo hin taane. Jechuudha anis miidiyaa irraa jira. Dhaggeeffadhu anis miidiyaa irraa jira. Atis miidiyaa irra jirta. Uummata Oromoon nu ajaa'ibaa. Uummanni OBN keessatti kun si qofatti himamoo miidiyaa irra gallakkisamoo moomaa eessatti akkamittiin dhaga'uu dhabaa jechuu barbaadee jira.
nu hundi an yookaan wanni dhuunfaan natti himu hin jiru. Akkuma illee sooshaal miidiyaa irratti gartuu fageenya irraa anis arga. Akka ani dandeettii addaa sirra qabaadhee isaan anatti himan atuu ni beekta. Tokko manaaf itti waliin caalu, okay? Atis na amansiisuu hin dandeessu, anis amansiisuu hin danda'u. Yaada gaarii waliin dubbatuudhaaf dura wal mufannoo takka malee ilaalcha siyaasaa garaagaraa qabaatu dandeenya. Muniiraa dhageeffadhu waan tokko si hima. Garuu OMN Oromoof barbaachisaa jira. Warruma biyyaa kati gargaaruu feetu kanuma rasaasan tubamuutti jiru kanaawu akkamitti gargaaruu dandeessame yoo isaan odeeffannoo dabarsitee akkaataa itti gargaaramu haala mijeessin eenyu amanta nama biraa. Lakkii obboleessa kiyya dhaggeeffadhu. Dhagee obboleessa kiyya wayii sitti hima. Mee bu'aa Oromoon miidiyaa kanaaf goote takkarraa ilaa hanga kudhaniitiin si hima. Bu'aa miidiyaan kun Oromoof godhe takkarraa ilaa lamaan sadii afurii naa himu. Umatte? Isallee yoo si himu OMN seenaan isaa barri inni keessa dhaabate yaadatta amma bara 2014 akka lakkoofsa Awurooppaatti dhaabbate. Obboleessa kiyya dhaaba birraa guurree maallaqa waan qabnutti fixannee Suudi Arabiyaa kan nuut dhaabe ijoollee Suudi Arabiyaa taa'u. Nuut dhaabe maallaqa inni akka taate riyaala Suudii dhaabe dooraalli hin dhaabne. Dooraalli hin dhaabne nuut dhaabe riyaala hin dhaabne. Akkas jechuu biyyaa miti dura na dhagee gaati akkaataa bu'aa inni Oromoo godhe si. Quba qabdaanjiin quba qaba nuut dhaabe quba qabdaanjiin oofet. Hayyee OMN Oromoon hanga OMN hin dhaabbatin dura anaafisii dabalatee Oromoon addaan facaaniiti ganda gandaan inni kaan Harargee kaan Arsii kaan Jimma akkasitti jiraataa ture faffacaanii sababni itti gabaabumuu keenya OMN hunda isaanii walitti mataa qabee onnachiisuudhaan waa'ee aadaa seenaa fi maalummaa Oromoo qotee baasuudhaan uummata kana tokkoomsee dhagaadhaan galchuu dandeenya. Isuma dhugaa. Habibi dhaggeeffadhu laal waasiimuu laal na dhageega na dhagee wayii sitti hima. Laal siyaasaa yoon beekne hin beekuu jirraa gali dhaggeeffadhu Habibi kiyya. Oromoon ka tokkoomte jaarraa meeqa dura tokkoomteeti aadaa fi abbootiin teenya kiristaanaa fi musliimatti gargar hin baanu jedhanii boolla tokko du'an achi naa qabadhu. Nuti gosummaa fi gantummaa wallummaa fideewu eega OMN kun dhufe gosummaa fi gantummatti Harargeeruu bakka lamatti gargar baate. Baalee fi Arsiin gargar baate. Na dhaggeeffadhu Walloo fi Wallaggaa gargar baate. Jabduu intala bareedduu Oromooti. Jabduu Oromooti sooshaal miidiyaa irra jirta. Kaleessa waan gaarii godhuu dandeessa OMN gargaarte. Okay, seenaa kaleessa sana seenaa rakkina kaleessa dabarsite gargaarte. Bal'ina har'aa keessatti OMN itti fufuu danda'a. Oromoon hin gargaaru yoo je'ee OMN itti fufuu. Qabeenya Oromoo qabee godhuu danda'a. Na dhagaye. Ilma namaa jechuun seenaa walii haaluun hin barbaachisu. Okay, amma yoo OMN nutti aanuu baate eenyu nutti aana? Miidiyaa kamtu nutti aana? Siin gaafadhaa bara sirraa fudhadha namaan siifnaaniin. Okay, akkas dhaggeeffadhe caljiina dhaggeeffadhu. Nuti OMN kana miidiyaa kana warri gadhaabe nuyi jeetiin jira. Keessaa qabaatanii malee dhibbarraa harki 80-90 ijoollee biyya Arabaa keessaa ijoollee Suudi Arabiyaati. Achi naa qabadhu. Nuti gaafa dhaabneef maallaqni keenya kun karaa geessuu dhabnee osoo hin tahin miidiyaan kun nu fayyadaa hawaasa keenya fayyadaa nutis biyya namaa keessa jira nu fayyadaa sagalee nuuf ta'a waan biraallee dhabe sagalee nuuf ta'a goda nuti seenne nu jala seena jenneeti dhaabnee eega dhaabne illee jalaa nafne itti hanga inni itti meeshaa manaa meeshaa achi keessaatii fi hanga namachi irraa dubbatullee damooza baasaa turre baatiidhaan maallaqa waliin guurree Oromoorraa achi naa qabadhu duuba nuti biqisee kana bu'aa irraa barbaanne moo bu'aadha nurraa barbaade nutis akka nama tokkotti waan kana waan qabeenya keenya illee gad dhaabbanneef qabeenya keenya kana itti faayidoonaa borutti onlaayineeti mee tokkoo bilama bifa tasgabbiitiin ani takkarraa lamarraa sadii inni kasaaraa OBN miidiyaan kun nurra fide siifin hima ati bu'aan inni nu godhe laal afuruma naa himi bu'aan inni nu godhe afuruma naa himi ani bu'aa waan inni nu godhe tokkoffaa waan ati keettema tokkoffaa nama wal bakkeesseette nama wal qixxeesseette nama wal qixxeesse Oromoo waliif galche dhibbaraa dhibbatti waliif galche baga walii galche dhaggeeffadhu na dhagaye walii galche jira yeroo san akka ammaa kana namni TikTok hin fayyadamu Facebook qofaa jira social media kana yeroo san waa takka hin jiran haa fayyaa deemu osoo isaan ta'e maallaqa keenya nu gad dhaabbate
dalee duuta ta'e warri OMN saqqeessa miyaa saqqeessa hojjetu hundi nuutu qattarate nu bira dalagan maallaqa uummata hawaasa uummata Oromooti dhageessema takkaa waan isaan nu godhan sodaare qabeenya uummataati godhus qabanii godhus hankasan guturan nuti qeesse nu gurmeessan sanka godhe eenyu Juwaar Mahammadiititu jala yaa'anii akkasitti bahaa fi dhiyatti kaabaa fi kibbatti qeeroo tokko godhee Tigree san biyyaa yaasee jechuudha. Gammanneeti dhiigni ilmaan keenya lafeen ilmaan Oromoo san kan nun qocca'in itti mataa kijaalillee aduutti dabree haaduu obboleeyyan meeqaa keessa dabee. Ijoolleen san dhiigni isaanii san osoo nan qocca'in anillee silaan itti wareegame lubbuun tija halaalii jee kannee ture jechuudha. Mataan kija. Maalirraa tokkoomtee Oromoon bahaadhii akkasii tokkoomtee qabsoo sanirra bobbahuun tole. Amma qabsoo teenya santu bakka gahe moo laa waan natti gaafadhu qabsoo teenya santu bakka gahe moo uummata Oromoo gargaarsa irraa dhaabe moo maalii fi qabsoon gaafa dura akkasii tokkotti godhanii qeeroon teenya dhiigni caccabee lafeen itti cabtee akkasitti Finfinneedhaa burraayyuun harar taa'u burraayyuu fi adaamaan keenya jedhee ka olii ka gadii akkasitti waliin dhumuu turre arra maal harkataniiti kaan jaartii jala galee kaan Ameerikaa dhagee harka kanne sun tokko dhaggeeffadhu kun tokko cinaa qabadhu. Duuba nuti OBN miidiyaa kana Juwaariin quba qabnaa Juwaar fuudhee nama biratti dabarte qabsoo keessaa galee Juwaariin dajalee kunoo bakka jiru hin beenu nuti sagalee nu dabarsutti hin jiru mana hidhaa Suudi Arabiyaa keessa namni rakkachuu jira du'u jira karaa Suudi Arabiyaa kana tahariima saarraa dhala du'u jira namni keenya ayyootiin teenya qalee nama kuma meeqaatu shirkaa kana du'e beelaa namni keenya gammoojjii keessa du'u jira kana yoom guyyarraa nu gabaasee beeka hojii nuti itti kasaarruftuni maali gabaabseetiin sii gaafadhee gabaabsinaa deebisi. Sooddeedha silaasee hojii baduu jira jabaa barbaadanu mirga sii kanneen sooddeedha rakkoon akkuma kana dhaggeeffadhetti dhaabbadhee si dhaggeeffadhe kanatti gaariis ta'u hamaas ta'u anarraa dhaggeeffadhu. Okay. OMN seeraa isaa erga dhaabbateerraa wanni inni Oromoof godhe tokkoffaa Oromoo tokko godhe tokkoffaa isa lammaffaa gabrummaa Maqaleetti kan galche OMN fi qeerroodha Jawaari. Dhaabbatu ammas adda si baasa. Nuti san nurraa gochuutti aare. Nuti san nurraa gochuu mallas nurraa kuffisuutti aare nuti. Nuti mallas nurraa kuffisuutti aare. Maaliif akkanarra akkas tunu wayya ture nuti. Itti fufi. Ittiin gammadde. Hayyee ittiin fufaa dhaabbadhu rakkoo har'a jirtullee gaafa rakkoon kun Wallagga keessatti uumamu OMN halkanii guyyaa Jawaar waliin lallabee kutaa Oromiyaa guutuu akka wal ga'u waan kana Oromoo warri hidhatus dhaabbadha warri mootummaas dhaabbadha OMN kaleessa irraa agarratti uumamatti jira ittuma jira haga galgala kanaatti waa'ee shirkaa gabaasutti hin jiru ittuma jira. San asli kalee dubbate asirraa waraabbate san asli anaa kanneef je asli kun olaa himee wajjin asliin tiiktookii irra bulaa asliin shirka dhaqeetii viidiyoo waraabaa. Muniira nama ati hordoftoota hedduu qabda waa hedduu dhaggeeffadhu namni fakkeenya si godhata waanuma sirraa madu jemeen akka intala Oromoo tattaatitti. Okay, Jawaar dabarsee kennee jette kanatti si dhufa. Jawaar gaafa Oromoo paartii KFO seenu boordii OMN warroota waliin qabsaa dhufetti dabarsee kennee itti kenne hojii biraatti jira. Yooma sanuu dubbanne yooma dhugaa sanuu dubbanne amma akka ilma Oromoo tokkotti an Hararge. Okay, boordii OMN keessa irra baay'een parsantiin 75 gaazexeessitoota irraa qabee Harargeedha. Okay, yoo akka gandummaatti illee yoo kan fudhannu nuti. Minda maasaa baay'aatu dhaggeeffadhu Muniira. Ammumaa ati warra as bahee oduu nutti mukanaa miti. Daarektoroonni duuba taa'anii fi warroonni mindaa kana qindeessanii fi warroonni galii kana walitti qabanii sassaaban irra baay'een ijoollee Harargeetti dhugaa rabbi yoo dubbatte. Akka gandummaallee yoo fudhanneen siin jee. Harargee haa ta'uu fedhu walloo haa ta'uu fedhu kutaa kudha tokko kana bakka fedhe I don't care nan naqwan ani waan saba Oromootiif dhaabbatu qofaan fedhan saba Oromoo Harargee maal na kenna sila Harargee maal na kenna intala gandaati ani miidiyaa rakkoo saba ijaa galgalaa ganama hojii godhatee kabaati ijaa keessatti galaanni fuudhallee haa ta'u naa gabaasuun barbaada kan namni ajjeesanii jira bineensi nyaatallee kanaa gabaasuun barbaada. Haya, yoo waa'ee Oromoo gabaasatti OMN hin jiraanne OMN sirbuutti jira moo sirbuutti jira moo afaan warra biraatti farshoo dhugu jiran Ameerikaa tattaanii kuma qabdaati.
Munira amma akkasitti yaanna Munira akkasumatti walii yaanna Oromoon ammallee akkasumatti galma ammallee waan rakkoo fuulatti keenya dura jiru hin jiranna akkas shoodee kiyya dhaggeeffadhu eega akkas taate ijoollee Saudi Arabiyaa ture Oromoo miti nuti wajjillee gad dhaabuu baannu akka Oromootti nuti Oromoo sagalee maanuu ta'uu dhabe warra karaa kanatti warra mana hidhaa kan tortoru jiru kan. Munira OMN mati ijoollee tana akkaataa isaan itti rakkatutti jiranii fi OMN ma gabaasutti jira. Mee miidiyaa tokko ka waa'ee ijoollee tanaa dubbate miidiyaalee. Miidiyaa jira natti maa. Munira bilbilata jenee qabdaa. Lakkii hin qabu. Shoodee kiyya siin kabaja siin jaaladha. Mungkin haboon sii ta'a, mungkin adaadaa faan sii ta'a. Si galtee amma. Anilleen akkasumatti si kabajaa. Dhaggeeffadhu nama si jala dubbii deeffatu miti jechuun waanuma fedhellee ta'u hamtuuf toltuullee sirraa nama fudhatuu danda'u. Ni dhagamti dursitu. Bakka kiyya karaa rakkoo qaba beektee osoo shabakaan nama tokkochi dubbadha leessa keenya Abzaa Jamal ani gara feesbuukaatiin dhuftaniin biraa ani argeedha jee nuti argee taatus kutaa feete taatus dhimma hin qabnutti obboleessa keenya ilma Oromooti galatoomaffaadhu. Nuti akka Saudi Arabiyaatti komiirraa qabna malee nuti miidiyaa OMN akka Oromoo yookiin Oromiyaa keessatti irraa mormii hin qabnu. Kanaaf warra Saudi keessa jiru maallaqa irraa guuruu malee maal godhaa jiraniif ijoollee Saudi Arabiyaa keessa dhumaa jirtu yoo galte biyya tana bulchuu dandeessu warra biyya hogganuu danda'u Oromoo fi Oromiyaadhaaf waa godhuu danda'u hayyuu meeqa sheekotii meeqa daa'ima meeqa mana hidhaa kana keessa dhumaa jiru yeroo maallaqa akka gabbanii warra Saudi baarakallaa fi kumjian kanatti maaliif gisee rakkoon Saudi Arabiyaa keessatti dhaabbatanii hin gabaasin shabboo miidiyaan taraa 7 dhaabbatee gabaase ijoollee Saudi Arabiyaa peejii ijoollee achi keessa jirtu kanneen admiina miidiyaa isaanii miidiyaa Oromooti miti miidiyaa Tigireetii eega bisigina kanname arraa miti bubbulee jira kana warri Saudi Arabiyaa keessaa seef godhee beekuu qaba. Ijoollee Saudi tagisee maallaqa irraa guurratan tagisee ammoo itti haajaa jaalatan tagisee haajaa irraa ba'an akka harreera irraa buufatanii itti galanii Saudi kanaaf nuti akka Saudi Arabiyaatti komii irraa wanta akkas nuun goone as keessaa OMN gad dhaabbate as keessaa OMN gargaaraa ture ammoo wanta kanurraa rakkata sababni obboleeyyan keenya kan waggaa 2 waggaa 3 mana hidhaa keessa jiraniif sagalee tahaan jiru OMN akkas sagalee jedhamaa jirti rakkoo walxaxaa maaltu jira seetiati bakka ijoollee Saudii tan dura siyaasa addaan baafadhaa. Abbaatiin nuti bareeran daa'imma dibatanii maallaqa guurratti jiran halee isa guyyaa rakkoo Oromoo dhaabbatanii ijoolleen Oromoo Saudi Arabiyaa keessa jiru. Aboo miidiyaa gandaa miidiyaa nama hanqaa tokko ta'uu irratti baafii 8 baafanne akkasitti hubadhaa. Akkasii nuti kun mucaan shoodde dama mucaa ilmoota jedhu kanaa jiru. Kanaafuu ijoolleen Saudi Arabiyaa keessa jirtu miila lamaan deemu maallaqa keessa jirraa hin nyaatin. Yeroo qaalootti tanaan sagalee ammaan tan akkanatti biifuu dalagaa dhabamte tanaan maallaqa isirraa guurratanii akka maallaqa keessa hin nyaanne if eeggadha. Obboleeyyan keessanii mana hidhaa keessaa dhumaa jira waan gartee ittiin isaan gargaartan ta'uu ijoollee mana hidhaa keessa jirtu huccuu bitaa fi birdirsii yoo dandeessan bitaa ol naqaa fi